Tokko bilbila harka. Haa bakka siifan kenna, siifan kenna. Lola biraa kenna. Siifan kenna, siifan kenna jedheera bara. Warri Arsii seenaa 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 seenaa. Ashamaa hordoftoota chaayinaalii Yoonii Yookoo, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Ani waaqaaf haa galatu, nagaa koodhaa. Har'as prankii tokko isinii hojjechuudhaaf qophaa'ee dhufee jira. Iddoon ani har'a itti argamu immoo magaalaa Sallaa iddoo Aarduu jedhamudha. Iddoon kun immoo kan inni ittiin beekamu laga bonaa ganna hin qoorredha. Iddichatti immoo namoonni baay'een dhufuudhaan iddoo kanatti ni bashannanu. Hiriyoota isaanii fidatanii dhufuu hin danda'anii, kolleejjiiwwan garaagaraa, yuunivarsiitiiwwan garaagaraa irraa dhufanii iddoo itti vacation yookaan immoo bashannanaaf itti fayyadaman keessaa iddoo tokkodha. Iddoo kanatti immoo prankii naannoo hojjechuudhaaf yaade, fakkeenyaaf naman argadhu jiraachuu danda'a. Naman argadhu san keessaa immoo nama wayii barbaanne jechaadha. Naman argadhu keessaa takkaa bilbila keenya bilbilsiisnan jedhaani bilbilicha irraa fuudhee jechaadha. Egaa bilbilicha akka waan bishaan duuba keenya kana waan jiruudhaaf jechaadha. Bishaan sanitti akka waan jalaa darbuu nan godha, akka waan namni wayii na aarse isa immoo kanan fayyadamu hin jira. Kana darbineetiin jechaadha, silkiin isaa akka waan bishaanitti jalaa gatee goone, wanti itti dhaga'ame immoo wajjin laallaa bu'uusha kana. Namoota bohaartiidha iddoo kana dhufan soqaatan jira. Na hordofaa, na hordofaa, na hordofaa. Kaameraamaaniin kiyya immoo King Caalaan hin jira achumaan, isallee YouTube isaa seenuudhaan subscribe gochuudhaan maatii isaatti illee naaf dabalama. Kan keenyas Yoonii Yookoo jettanii chaayinaalicha subscribe gochuudhaan viidiyoota nu gadhiisnu yeroo yeroodhaan daawwachuu hin dandeechanii. Kanaafuu nu hordofaa, amma namoota bashannanaa jiran hin laalla. Wajjumaan laalla, kaameraamaaniin kiyya dhokatee na waraabaa jira. Kanaafuu asumaan haga nama argannutti bishaan Arduu laaluu hin dandeechanii, itti buhaaraa jechaa jirra. Egaa nama soqaa jirra, nama soqaa jirra. Bishaanichaan buhaaraa agasii. Bishaan raccaana. Nama soquutti jirra. Agasitti bishaan Aarduu keenyatti nu buhaara. Warra Arsii silaa akka gammadaa jirtan shakkii tokko hin qabu, namni seenaa sii qabaattan jiraachuu dandeechanii. Miti. Obbolee, akkam? Nagaa jirtu? Taa'i, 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 taa'i. Dhiifama, dhiifama. Takka rakkadhee ta'uu as kadhachuudhaaf dhufe. Hiriyaa kiyya tokkotu asitti naa beellamee ture. Takkaa bilbila osoo na bilbilchiiste jedhee. Bilbilan isin gargaara. Eeyyee. Esh, galatoom, galatoom obboleessa. Esh. Hello. Hello. Oo, akkam? Maarree obbolee, hin turtee bara. Baay'ee turtee, baay'ee turte. Si eegan jiraa miti ree, yookaan immoo maadha? Hin dhufu naan hin jettu, maadha, waan tokko natti himta. Eeyyee, yookaan dhufu jedhi kaa, maadha bar, nama bilbila amma bilbila iyyuu hin qabu ani bar, namarraan fuudhee si bilbilaa jira. Akkamitti sa'aatii kana hundaaf na teechisteetiin akkana naan jetta, akkamitti hin dhufne? Haga ammaa si eegan jira miti ani. Eeyyee kaa, kinoo ammayyuu bilbila namaatiin bar, kiyya kaasuu waan diddeefan kan namaatiif si bilbilaa jira. Innaa akkamitti hin kennine? Qabeenya kooti bar kan si gaafachaa jiru. Haa? Namichoon kun bilbila koo bishaatti gate moo? Namana bilbila koo gatte moo? Aboo, aarii tanani. Sinan jechaa jira bar. Aarii tananii. Innaa bilbilli kiyya jecha. Dhiifama, bakka siifan bita, rakkoon qabu. Bishaatti gatte innaa bittaa? Uff, dhiifama guddaa. An si gargaarufanii si kenne bar. Dhiifama guddaa jedheera. Ishi maal jedha Mariyaam? Bakka magaalaa deemne, magaalaan dhiyoo ijaa ta'eef bakka magaalaa deemne siifan Nama bita. gargaaruun deebi'anii miidhamu jechuudha. Oo, baxaam iqirta. Dhiifama guddaa. Ishi na dafnaa kee bilbila Dhiifama koo. guddaa jedheera bar. Bilbila koo naa kenni si. Bilbila siifan bita jedheera, magaalaan dhiyoo jirra bar. Ani maali nan jiraadha? Magaalaa keessa Nama jira miti? Bilbilli kiyya bilbila hojiiti. Ekkoo bilbila kee gatuu bari nama Ati sin jetteetumatti fatta. Bilbila koo as keessa. Bakka ishi sifan bita jedheen tiire bakka sifan bita. Ishi. Inna hundaafiyyuu jechaadha wan obboleessa kiyyaa piraankii hojjetamteerta asiin viidiyoo si waraaba jira. Rakkoon qabu hundaafiyyuu piraankii hojjetamtee jirta. Dhiifama dhiifama guddaa. Egaa hordoftoota chaayinaalii Yoonii Yookoo nama lammaffaa piraankii gochuudhaaf hin socho'aa jira. Namoota bohaaraa jiran keessaa nan laala. Ammas hordofaa chaayinaalicha. Dhiifama, dhiifama, dhiifama. Dhiifama yaada keessan addaan kuteera dhiifama takka. Abeet obboleessa koo si Takka dhiifama wajjin bilbila nama wayitan asitti eegaa jiraayyuu bilbila keena kennuu ni dandeecha yeroodhaaf. Wayii kiyya koo ani baalaansii qabu kenniif ati. Rakkoon qabu bilbila dhaani. Hayyee hayyee guddaa galatooma. Hello. Oh. Nagaadha mi? Ah, si eegan jira bar. Eeyyaa arduu, arduun jira hedduma bishaan isa. Eh? In turte bar bilbila kiyya waan hin kaasneefanii bilbila namaa kadhadhee si bilbilaa jira. Eeyyee. Eh? Akkamitti hin dhufne ree? Si eegaan jira bar. Waan kooti si gaafachaa jira bar. Ha? Akkamitti hin finne ree? Kiyya koo mucaan bilbila kee hin darbe natti fakkaata. Obboleessi koo bilbila koo naa kenna. Dhiifama aaree waan hin jiruudhaaf. Dhiifama Innaa jedhee. yoo arte bilbila koo darbe taate. Dhiifama jedheeran bilbila kee. Ishii irraa hin fuudhee bar. Ishee irraa fuute bilbilli kee hiriyaa kootitti. Ekkoo ishii irraa hin fuudhee bar. Dhiifama guddaa. Bilbila koo naa kenna. Bilbila koo naa kenna. Bakka dhiisi bakka. Obboleessi koo bilbila harka Haa bakka siifan kenna siifan kenna. Bilbila koo naa kenna. Siifan kenna siifan kenna jedheera bar. Kiyyaa koo bilbila kee hin darbe bar. Siifan kenna jedheera bakka magaalatti dhiyoo jirraan jira siif bitama. Bilbila koo darbite kaati bitaa. Eshi hundaafiyyuu naarin. Piraankii hojjechaa jirra viidiyoo waraabamaa jirta. Akka nama duratti Hordofuu ifama obboleessa koo. Rakkoon qabu hundaafiyyuu bilbila.